gooftaan na kennuun waan hundumaa nan danda'a. Haalli mijachuu baatus maaliif yaadda? Ayyaanni isaa yoo nagaa. Jabina gooftaan na kennuun waan hundumaa nan danda'a. Haalli mijachuu baatus maaliif yaadda? Ayyaanni isaa yoo nagaa. Hundatti beeka namni Waaqayyo cicciree darba kan kaameef kiyyoo hin badu yoomiyyuu. Hundatti beeka namni Waaqayyo cicciree darba kan kaameef kiyyoo hin badu yoomiyyuu. Naan arge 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 maqaa isaatiin gaarri jige. Naan arge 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 maqaa isaatiin gaarri jige. Amma barbaachisuun ol qabaachuu yoon argadhellee quufee nyaachuu obsumaan gad jedhee jiraachuu waan hundumaaf gooftaa manachuu. Amma barbaachisuun ol qabaachuu yoon argadhellee quufee nyaachuu obsumaan gad jedhee jiraachuu waan hundumaaf gooftaa manachuu. Na dandeessisa humni kan gooftaati hin dadhabu ni jabina kooti. Na dandeessisa humni kan gooftaati hin dadhabu ni jabina kooti. Na dandeessisa humni kan gooftaati hin dadhabu ni jabina kooti. Na dandeessisa humni kan gooftaati hin dadhabu ni jabina kooti. Jabina gooftaan na kennuun waan hundumaa nan danda'a. Haalli mijachuu baatus maaliif yaadda? Ayyaanni isaa yoo nagaa. Jabina gooftaan na kennuun waan hundumaa nan danda'a. Haalli mijachuu baatus maaliif yaadda? Ayyaanni isaa yoo nagaa. Hundatti beeka namni Waaqayyo cicciree darba kan kaameef kiyyoo hin badu yoomiyyuu. Hundatti beeka namni Waaqayyo cicciree darba kan kaameef kiyyoo hin badu yoomiyyuu. Naan arge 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 maqaa isaatiin gaarri jige. Naan arge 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 maqaa isaatiin gaarri jige. Isaaf kan dadhabamu hin jiru nama miti hin dogoggoru. Amanadheeraan isatti hiddi koo isaa goguu miti. Isaaf kan dadhabamu hin jiru nama miti hin dogoggoru. Amanadheeraan isatti hiddi koo isaa goguu miti. Gooftaa koo eenyuun madaalu hin argadhu kan isa na caalu. Gooftaa koo eenyuun madaalu hin argadhu kan isa na caalu. Yesus koo eenyuun madaalu hin argadhu kan isa na caalu. Gooftaa koo eenyuun madaalu hin argadhu kan isa na caalu. Gaara gadi qabeerra deemaa dhufa gara koo isaan rakkisuuf hirmaata laata alum tokko. Maalan godhaa jedhee gaaffii natti hin ta'u maalumtu gooftaa koo fannisaa isa battalatti dhaakutu. Gaara gadi qabeerra deemaa dhufa gara koo isaan rakkisuuf hirmaata laata alum tokko. Maalan godhaa jedhee gaaffii natti hin ta'u maalumtu gooftaa koo fannisaa isa battalatti dhaakutu. Gaara gadi qabeerra deemaa dhufa gara koo isaan rakkisuuf hirmaata laata alum tokko. Maalan godhaa jedhee gaaffii natti hin ta'u maalumtu gooftaa koo fannisaa isa battalatti dhaakutu. Maalan godhaa jedhee gaaffii natti hin ta'u maalumtu gooftaa koo fannisaa isa battalatti dhaakutu. Irraan deemaa rakkina koo Yesuus galchanni koo. Irraan deemaa rakkina koo Yesuus galchanni koo. Irraan deemaa qorumsa koo Yesuus galchanni koo. Darbeen nu fedhan garaa durattu kanaa booddee sumni koo irratu. Darbeen nu fedhan garaa durattu nagara gaarii gooftaaf galatu. Dabseen nu fedhan garaa durattu nagaa barsee gooftaaf galatu.